እኔ ደግሞ አለች ብዬ ላይክ የድርሽ ነው ምንድነው ላመጣ ሄርኩት የለውም ነበርና ልክ ስመለስ የለችም ወጣ አገኘዋት ወጣችልሽ አሉኝ ልክ ደግሞ ለእንትን ላይ በላይ እንደዚህ ስፈልጋት ደግሞ ጭራሽ ከነጭራሹ ነቅላ ፈረጠች ማሮች ኮፕሊንግ ታብታብ ሸር አድርጉ ከዛ እንትና ብትልክልኝስ ዋነፌ ሰሚራ መጣችና ገና ከመጀመሪያቸው አሸነፉ ቤስት ኦፍ 3 ነው ከዛ ቅጣት ምን ብትለይ ጥሩ ነው 60 ሃይላንድ መሽከርከር ስትለይ ማለት ነው እመቤቴ ነቅይባት ወጣው ከዛ ስትልክ ዲክላይን ሳረግባት ስትልክ ተናድጄ ማለት እመቤቴን በጣም ነው ያናደደችኝ የበቀል ጥግ አንዲ 60 ሃይላንድ መሽከርከር ማንንም በቲክታክ ምድር ላይ ተቀጣቶት ማያቅ እሷ ትቀጣዋለች አሁን ያንን በቀጣት 60 እንኳን 60 ቀርቶ 30 ተሽከረከራለች I don't know ሲጀመር ማለት ነው እንደዚህ አይነት ቅጣት የሚያመጡ ጌመሮች ላይክ ጌም ምን ልበላችሁ በደንብ መጫወት የማይፈልጉ ጊፍተራቸው አንድ ሁለት ቅጣት አስቀጥቷቸው ከዛ ላይክ እልም ብለው ሊፈርጥጠው የሆነ ምክንያት ፈልገው ከዛ በኋላ አንገኝም የማለት አይነት እንጂ ማንንም ሰው ጊፍተር ሳይዝ እንደዚህ ልክ እንደኛ ገብቶ የሚጫወት ሰው እንደዚህ አይነት ቅጣት አይቀጣም because እሱ ስለማይቀጣ ለምን አሁን ባሸነፍ ኔክስት ተሸነፋለሁ ብሎ ያስባል ጭንቅላቷ ድንጋይ ነው እንዴ እመቤቴ 30 ጊዜ ላከች ዲክላይን አረኩባት የሰው ቅጣት ይወጥቻ አላቅም ትናንትና ግን በጣም ተናድጄ ሳልቀጣላት ወጣ ጌታን አናደኝ ከዛ ለምን 60 ቁጭ ብድግ 60 መሽከርከርላት አለውስ አው ከሊው ለሀቢብቲ ያለ ከሊው ለካልሽማ ብዬ ንቅል አርግባት ወጥት ውዶች ኮፕሊንግ ታብታብ ሼር አድርጉልኝ ይሄ ደግሞ ለምንድን የሚልክልኝ ነው ታዲያ አገሰስ ይዲ ወይ ወጥቼ ልግባ ወይ ደግሞ እናንተ ቆፍጠን ብላችሁ ታብታብ አድርጉልኝ አዎ እንደዚህ ጉዝዝ ያለ ጨዋታ ያስጠላል ሞቅ አርጉት ሌትስ ጎ ዊን አለን በታታ ዊኑ ስላለ ማሮቼ ሞቅ እናርገውና ዊኑን እናምጣ ሌትስ ጎ فاميلي اسمعكو والله الدوسي يا دي اسمي ربي دي ايش بدي قوي እናንተ በኢየሱስ ስም አይንቀሳቀሱም እንዴ ነይ ብሎክ ላርጋቸው ይሆን እንዴ ሙዚቃ ልክፈትላችሁ من هاي ستارجي سيساي سويلات مالشسه አቅራራች ቆይቼ እብቅ ታብታብ ሼር ኮፒሊንግ አርጓለ ለነገሩ ወጥቼ ብገባ ነበር የሚሻለው እኮ ዋና ፊ አሁን ስለገባች የሷ ፍሬሽ ነው እሆ 14 ነው አሁን 14 ወይን አርጋለች ጋይስ ሌትስ ጎ ኤቨሪባዲ ኮፒሊንግ ታብታብ ሼር አድርጉልኝ ይሄ እቺ አናት ላይ ማለት ከኔ ነው የተሰበሰበው ፋሚሊ የኔ ፋሚሊ ሼር ኮፒሊንግ ታብታብ ሙዚቃ በ5000 ነው ትጋስታለሽ ሙዚቃ ከ500 በላይ 500 በላይ 500 ለምን ቤቱ ሞቅ ስላርግ ኦኬ ሌትስ ጎ ወይ ወጥቼ ልግባ እኔ እነዚህ ቀርፋፋዎች ናቸው በመለህን ያለምስም ጊፍተር እንትን ከየለም ምንም ለውጥ የለም ዋና ጊፍተር ለነገሩ ነትሽን ነው ትላንትና እነዛ እንደፍጀ መጥቼ ጭራሽ እኮ ወይኔ 500 ገቡ አውቃ ነው ጊፍተር ስላላት ትላንትና ጊፍተር የሌላት ጊዜ ሙዚቃ እንፈታለን ቱሬ ካሊ ዶፋ ጆሌስ ጋፈደ ቱሬ ወላ ሲፍ ዱማሺ ለየቾዳ እሰበደንጀደ አተማን ብቻን በከይርቱ ጅራዱ ቃሊ እሺ ኮፒሊንግ ታብታብ ሸራ አድርጉልኝ ችግር የለም አፈርሶ ሲጋፈደ ቱሬ ዩናንዴ ነመለ ሲፍ ዱማሺ ለሲንጋፈደ ቱሬ መክመይርተን እናጅራዳ ቃሊ የውማን በርባዷል
ማሮች ሼር አድርጉልኝ። አሁን እኛ ስንመራ ብቻ ነው ሙዚቃ የምንከፍተው። እነሱ ከመሩ የራሳቸው ሙዚቃ ነው የሚከፍቱት። ሌትስ ጎ ጋይስ ኤቭሪባዲ ካላችሁ ሁለት ሰው አንድ እንዳባ Mare. Afura keessa deebi'a. Barsiisaa miliyoon. Wayye. Maal jechuudha akkanatti afura nama kutuun gurbaa yoomiin waasappii fi telegiraamaan namni waa ergeef kamitti si waliin mari'atta maal taatan sir namni waasappii fi telegiraamaan osoo waan erginiif akkamitti dhufee mari'atta maal taatan telegiraamaan ergamee waasappiin ergamee gara garaa walitti qabamee namoota xiqqoo waan kana keessa deddeemanii lallaalan kijibaa fi dhugaa walitti gugguuree osoo hin dhufin faqat amma yoo jettanii hafiza ta'ee deema takka peente hafiza taate argitaniisi. Bari kan mari'atu iyyuu jiru bari nama amilee nama jalaa jajjabeessuuf dhufanii amma fakkeenyaaf namni tokko dhufa amma dhufa hoostii balleessee nu jedha ma hoostii irratti bari akka jarri mari'anne beekan wallaahi mari'atan. Garuu isuma dhugumaarra fiitiin qabee oola hiyyeellaanuu gaafa fakkeenyaaf akka sodaatanii mana jaraa yoo dhaqxe gadi buusi kun hin fayyaddu akkati naasofne si godhanii waa tokko bakka waggaa meeqa ta'anii qanii tokkollee nama tokko karaa amantii jaraatti geessuu dadhabanii ijoolleen jalaa yaatee dhumtu san maaltu itti dhagahama qoy akkasuma qabatanii jiran hin maal guboo ko as jirta ammallee ati dhattee fiddeen dhumne guboo dhaqi fidii kottu. Deemat anana arrabsuutti deebitaa deebi. Deegaa 40 booda sin jiru guboo ko yoo dhattee fiddeen dhumne deegaa 40 booda bakka biraa deemaa jira dafi. Rakkoo Gubo jawabu fidi anana arrabsini mee peente bakeessan paastara feete fidi deemi. Muutiin godina waan fedhan barreessani jamaa nuti muslima waan isaa rasuulan arrabsini nu arrabsuu rakkoo tokko hin qabu. Nu arrabsan rakkoo miti. Hatta ustaanota keenya simbira ta'anii yoo arrabsan. manni jara barsiisa miliyoon barsiisa peente tokko yoo amma daqiiqaa kana walitti mariisi waliin qabate har'aani kalaas kun irraa baheera 500. Of qabee. Anillee yoo dhufanii hoostii otoo hin jedhin manuma keessa jiramutti mari'atanii Qur'aanaa fi hadiisaa fi macaafa bichaarraa mari'atan. Ani awwaan tokkoon isiniif hima. Macaafa keessatti Waaqayyoon tokkichi kan jedhamu sun Allahadha jedhee namana. Ani macaafa irraan nan dubbadha, Qur'aana irraas nan dubbadha, hadiisa irraan nan dubbadha. Akkana. Gaafa itti rukutuu fedhe macaafa irraa dhaqa. keessaan qabnu balalla Allah achii qabna. Allah arrafame. Allah nuti Sanu Allah arrafsamechi qabna. Allah mirgisaa dhiibame. Allah dhagaa ta'e Allah akkattaa ta'e Allah dhagaan areeda haadate. Akkana jedhin kana manan dhufan in dhufanii kana dhageenyaa na farso kana dhageenyaa hin dhufan. Macaafa keessa jira kee. Subhanallah. Seera uumamaa bifaa sana baaftee fi jennaan bal Allaan keenya akka macaafa jaraarra jiru arginaanu mariitiin seenan ubar. Allahu khalaqa kullu awwala kullu shay'in khalaqa Yani fakkeenyaaf daa'ima waggaa tokkootii fi nama waggaa 40 wal bira qabuun aybii akka addunyaa kanatti. Kai wallaansoo waliin qabi jechuun daa'ima waggaa tokko uumaa miti jechuudha. Akka addunyaa kanaattu. Daa'ima sun guddifamee jedhee fi uumaa kanii bantii lafaa fi waaqaa akkasumas bishaan akkasumas waan bishaan waan lafa keessa jiruu fi waan bishaan keessa jiruu fi waan dirree gubbaa kana jiru sii fi anallee isa daa'ima sanallee uume isa sana wal bira qabna gaafa namni namaan jedhu anna yaachisa maal jechaa jira namni kuni. Malqabuma maali beektu dhufaniituma afaan dhedheeratanii hallaa akkama arfii isaallee tolchine
jechuu malee jarri Allah jechuun hiikni isaa waan ta'e cirraashuma hin beekan. Isuma afaan Oromoo kana qabatanii deemu Allah jechuun hiikni isaa waan ta'e hin beekan cirraashuma illee. Fakkeenyaaf afaan macaafni jaraa afaan Oromootti tiraansleet ta'eetuma Waaqayyo jedhame malee inni Waaqayyo jedhame kun afaan Arabiffaatiin wangeela isaa afaan Arabiffaatiin jiru keessatti Allah jedhamee dubbatamee jira. Gaafa jedhanu Allah arrabsuu barbaadu, Allah dhawwaa jechuu barbaadu, garuu Allah isa Waaqayyo jedhamee macaafa kana keessatti dubbatame malee waan biraa miti. Isa Yesuus Kiristoos Waaqayyo macaafa keessatti dubbate sanaatu Allahadha. Isa Yesuus Kiristoos waaqessaa ture sanaatu, isa Yesuus Kiristoos kadhachaa ture sanaatu Allahadha. Isa Yesuus Kiristoos abbaa kooti jedhaa ture sanaatu Allahadha akka macaafa jiraatti. Kana wallaalaniiti dhufanii osoo kana hin beekin osoo hiika isaa kana hin bariniyyi Allah irraa suumna, Allah irraa mari'anna. Ustaz Abdulaziz bara jarri maali akka musliimni waan kanaan eeyyamne hin beekan kanumaaf gaafii gaafanneetuma nuti danaa jedhamuudhaaf dhufan malee akka jarri kun lamaa waliin madaalle amma immoo gara tokko nanciitii isaa isinii himeera maali jennaan har'a Yesuusiif Allah waliin dorgomsiisuuf deemnedhanii akka pheenxeetti gammadaa ooluuf yoonna tokko sanii akka wanna kanatti akka gammadanii baqa ni jiraami akka kunoo gaafa inni guyyaa 8 ga'ee jennaan dhagna irraa muranii ati gammadde san mucaan kiristaanatti jettee akkuma sanii Allah fi Yesuusiin waliin dorgomsiisuuf deemnedhanii xiqqoo qalbiin isaanii gammadumaaf malee waan biraatiif miti kun yommuu waan guddaan fakkaatanii nuti uumaa fi uumama waliin hin qixxeessinu nuti wanti isatti fakkaatu waan hin jirreef wanni isallee isaan isatti dorgomsamullee waan hin jirreefi waan akkanaa kana akka musliimni hin fudhannellee nima beekan otuma beekanuu dubbatan. Gammadumaaf qalbiin manaa gammadumaaf. Kiristaanaa asirratti wanni xiqqishoo isiniif ibsu wanni Allah fi Yesuus wal bira qabanii haasa'uun hin barbaachifneef akkuma macaafa keessatti kan dubbadhaan maaliif jennaan quraana irraa zeeroodha homaa cirraash hin beektan olii hidhattu malee hadiisa ergamaa rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam zeeroodha homaa hin beektan akkuma macaafa keessanitti yoo macaafa gallaaltanii Allah fi Yesuus wal bira qabanii haasa'uu wanni hin barbaachifneef tokkoffaa namaaf waaqa wal bira qabanii haasa'u. Namaaf waaqa wal bira qabanii haasa'uun immoo hin barbaachisu. Maaliif jennaan Waaqayyo nama ta'uu hin danda'u ka. Waaqayyo nama jedhamuu hin danda'u. Waaqayyo akka macaafa keessanitti Hoose'aa raajichaa boqonnaa